Akkam nagaa jirtu fayyaa keessanii baga nagaan gara Beekaa Ingiliffatti dhuftanii barnoonni keenya irraa Ingiliffaan galii keenya ibsuu jedha. Wanna kamirraa ta'uu danda'a, miindarraa ta'uu danda'a yookaan biizinasii adda addaarraa namni tokko galii meeqa akka argatu haalatti gaafannuu fi yoo gaafatamne immoo akkamitti akka deebifnu isaan kana lamaan asuma viidiyoo kana keessatti sirriitti hubattu. Daawwattoota keenya chaanalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun dagatiina. Viidiyichas like gochuun eegala amma kallattumaan gara barnootichaatti dabarra. Egaa yeroo baay'ee namni tokko what do you earn siniin jechuu danda'a. Meeqa argatta yookaan meeqa nyaatta jechuu danda'a. What do you earn? Meeqa argatta yookaan meeqa nyaatta jechuu ni dandeenya. Earn jechuun miindaarraa ta'uu danda'a yookaan immoo haala adda addaatiin qacaramne ta'uu danda'a yookaan biizinasii mataa keenyaarraas ta'uu danda'a. Meeqa argattaa jechuudha. Yeroo baay'ee miindaa yoo ta'e immoo miindaa meeqa nyaattaa yookaan meeqa argatta jechuu dandeessa. Kanaaf galii kamirraayyuu kan argannuuf itti fayyadamuu dandeenya. What is your salary? Mindaan kee meeqa? What is your salary? Mindaan kee meeqa? Salary jechuun mindaa jechuudha. Kanaaf what is your salary yoo namni jedhe mindaan kee meeqa jechuu isaati. Kuni kallattumaan mindaa gaafata. Mindaan keenya meeqa akka ta'e itti himuu barbaanne kanaaf kallattumaan itti himnaa jechuudha. Yeroo baay'ee egaa kuni haala adda addaatiin namni waa'ee mindaasaa gaafatamuu danda'a. Interview irratti ta'uu danda'a yookaan immoo qacarrii adda addaa barbaannee yeroo bakka biraa deemnus namni odeeffannoo mindaa keenyaa beekuu yoo barbaade haala kanaan nu gaafachuu danda'a. What is your income? Galiin kee meeqa? What is your income? Galiin kee meeqa? Income jechuun galii kamirraayyuu kan argamu jechuudha. Kanaaf galiin kee meeqa? Meeqa argattaa? Jetta ta'uu danda'a yookaan immoo guyyaattis yeroo barbaadametti galiin kee meeqa jechuuf what is your income nuun jechuu danda'a namni tokko. How much do you make? Galiin kee meeqa jechuudha. Kunis how much do you make? Galiin kee meeqa? Make jechuun asitti hojjechuu jechuu otoo hin taane how much do you make namni yoo isiniin jedhu hagam argattaa galiin kee meeqa jechuudha. Kunis miindaarraa ta'uu danda'a, biizinasii adda addaarraa ta'uu danda'a, sa'aatiin qacaramnees hojjenna ta'uu danda'a, dhaabbataas yookaan immoo kan guyyaa guyyaan sa'aatiin nu kaffalamus ta'uu danda'a. Walumaa galatti how much do you make jechuun galiin kee meeqa, galii meeqa argattaa jechuudha. Are you well paid? Mindaa gahaan sii kaffalamaa? Are you well paid? Mindaa gahaan sii kaffalamaa yookaan kaffaltii gahaan sii kaffalamaa jechuu dandeenya. Yeroo baay'een mindaan haala adda addaatiin ilaalama jechuudha. Mindaas jechuu dandeenya yookaan immoo walumaa galatti kaffaltii yoo jenne kaffaltii meeqatu sii kaffalamaa jechuudha. Kuni haala qacarrii keenya irratti hundaa'ee guyyaa guyyaanis ji'attis torbeettis ta'uu danda'a yookaan immoo sa'aattiinis ta'uu danda'a. Walumaa galatti are you well paid jechuun sirriitti sii kaffalamaa, kaffaltii gaarii argattaa jechuudha. Do you earn enough? Kaffaltii gahaa argattaa? Do you earn enough? Kaffaltii gahaa argattaa? Enough jechuun gahaa jechuudha. Earning argachuu waan ta'eef kanaaf kaffaltii gahaa argattaa jechuudha. Do you earn enough jechuun kaffaltiin si kaffalamu si gahaadha moo gad aanaadha yookaan immoo gaariidha jennee adda baafachuuf gaaffii itti gaafannudha kun. Got a pay raise? Miindaan sii dabalameera? Got a pay raise? Miindaan sii dabalameera? Raise jechuun dabalata jechuudha. Dabalata miindaa dabalata kallattii jechuudha. Dabalii yookaan immoo daballii jechuudha. Daballii miindaa sii godhameeraayi, miindaan sii dabalameera jechuuf nama tokkoon got a pay raise jenna. Pay jechuun kaffaltiidha. Kanaaf got a pay raise jechuun immoo miindaan sii dabalameera yookaan kaffaltiin sii kaffalamu sii dabalameera jechuudha. Is the pay good? Kaffaltiin isaa gaariidha. Is the pay good? Kaffaltiin isaa gaariidha. Pay jechuun kaffaltiidha. Good jechuun immoo gaarii waan ta'eef is the pay good jechuun kaffaltiin isaa gaariidha jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko eessaa hojjettaa isiniin jechuu danda'a. Bakka akkasittiin hojjedhaa yoo ittanii itti himtan gosa hojii keessanii bakka hojii keessanii itti himtanii kaatanii is the pay good isiniin jechuu danda'a. Ammoo kaffaltiin isaa gaariidha. Kaffaltii gaarii argattaa hojii keerraa jechuu isaati. Do you get bonuses? Kaffaltii dabalataa argattaa? Do you get bonuses? Kaffaltii dabalataa argattaa? Bonus jechuun kaffaltii dabalataa jechuudha. Fakkeenyaaf namni waggaatti yookaan immoo dhaabbanni tokko bu'aa qabeessa yoo ta'e boonasii kaffaltii dabalataa hojjettusaaf kennuu danda'a. Kanaaf hojii bakka hojii hojjettu kaffaltii dabalataa argattaa yookaan boonasii argattaa jechuudha. What is your hourly rate? Sa'aatiitti meeqatu sii kaffalama?
What is your hourly rate? Sa'aatiitti meeqatu sii kaffalama? Hourly jechuun kan sa'aatii jechuudha. Ratein immoo hanga sa'aatii. Kanaaf what is your hourly rate jechuun sa'aatiitti meeqatu sii kaffalama jechuudha. Ratein isaa fakkeenyaaf warri doolaaraaf kan kaffalamuu fi $50, $100, $60, meeqatu danda'a rate jenna sana. Akkasuma biyya keenya keessattis sa'aatii tokkotti 1,000, 200, 300, 400 jechuu danda'ama. Rate jechuun kan akkasitti. Kanaaf what is your hourly rate jechuun sa'aatiitti meeqatu sii kaffalama jechuudha. Sa'aatiitti kan nu kaffalamu shallagame yookaan herreegame guyyaan ji'aan immoo walitti hidhamee dhufuu danda'a jechuudha. Do you earn weekly? Torbanitti sii kaffalama? Do you earn weekly? Torbanitti sii kaffalama? Earn jechuun argachuudha. Ammas weekly jechuun immoo torbaniin jechuudha. Kanaaf do you earn weekly jechuun torbanitti sii kaffalama jechuudha. Mindaan tokko tokko dhaabbataa miti. Tokko tokko guyyaan kan kaffalu jira. Warri guyyaa of course hojii dhaabbataa ta'uu dhiisuu danda'a yeroo baay'ee. Torbanitti kan kaffalamuufii jira, ji'atti kan kaffalamuufii jira. Kanaaf do you earn weekly jechuun torbanitti sii kaffalamaa jechuudha. Torbanitti kaffalamaa fi yoo ta'e yes I earn weekly jechuu dandeessu yookaan immoo I earn monthly jechuu dandeessu, I earn daily jechuu dandeenya. So whatever is the case, if you want to identify you're paid weekly, monthly or daily, you can just identify it like this. Do you earn monthly? Ji'atti sii kaffalama? Do you earn monthly? Ji'atti sii kaffalama? Monthly jechuun immoo ji'atti jechuudha. Kanaaf inni kun torbanitti, inni kun immoo ji'atti yeroo jennu kaffaltii ji'aan argattamoo yookaan immoo akkamitti sii kaffalamaa jennee namni kun kaffaltii ji'a akka qabu yookaan ji'atti akka kaffalamuuf adda baafachuuf gaaffii gaafannudha. Is your salary fixed? Mindaan kee dhaabbataadha? Is your salary fixed? Mindaan kee dhaabbataadha? Fixed jechuun waan dhaabbataa ta'e tokko waan yeroo yeroon jijjiiramne tokko jechuudha. Fakkeenyaaf namni tokko qacaramee mindaa dhaabbataan qaba yoo jedhe ji'atti kan kaffalamuuf sanuma jechuudha. Tokko tokko immoo haala hojii isaatiin yookaan immoo haala jijjiirama waan tokko tokkoon mindaansa yeroo fi haala faana jijjiiramuu danda'a ta'a. Kanaaf is your salary fixed jechuun salary mindaa waan ta'eef mindaan kee dhaabbataadha jechuudha moo haala irratti hundaa'ee jijjiirama jechuu barbaadeetu. Do you get commissions? Commissionii ni argatta? Do you get commissions? Commissionii ni argatta? Commission jechuun namni tokko hojii tokko waan hojjeteef kaffaltii kaffalamuuf jechuudha. Fakkeenyaaf dhaabbata keessan keessatti yeroo waa hojjettan yoo waa gurgurtan yookaan immoo waan addaa yoo raawwattan waan hojjettan sanaaf mindaa keessaniin ala waan isinii kaffalamu commissionii qabda jechuun kaffaltii addaa kaffaltii isinii kaffalamu jechuudha. Kanaaf do you get commissions jechuun commissionii ni argattaa jechuudha. Yeroo baay'ee commissionuma jenna. Do you have savings? Qusannaa qabdaa? Do you have savings? Qusannaa qabdaa? Egaa savingii yookaan immoo qusannaanis madda galii keessaa tokkicha. Kanaaf namni tokko do you have savings yoo isiniin jedhe qusannaa qabdaa jechuudha. Baankii ta'uu danda'a, microfinance ta'uu danda'a yookaan immoo gosa qusannaa adda addaa kamiyyuu ta'uu danda'a. Waan argattu keessaa qusattaa jechuudha kun. Is your income steady? Galiin kee dhaabbataadha? Is your income steady? Galiin kee dhaabbataadha? Steady jechuunis akkuma fixed kan jennu kan jijjiiramne yeroo hunda kan wal fakkaatu jechuudha. Kanaaf is your income steady jechuun galiin kee dhaabbataadha jechuudha. Inni asirratti argine waa'ee salaryiti. Asitti immoo incomein galiidha. Incomein bal'aadha. Waa hunda of jalatti qabata. Galii kamirraa yoo argannu jechuudha. Salariin immoo income jalatti yookaan galii jalatti tokko waan ta'eef is your income steady jechuun galiin kee dhaabbataadha moo yeroo yeroon jijjiiramaa galii wal fakkaatu argattamoo ni jijjiiramaa jechuufi kuni. What is your employment income? Galiin hojii kee meeqa? What is your employment income? Galiin hojii kee meeqa? Kana jechuun employment jechuun qacarrii jechuudha. Incomein galiidha. Kanaaf galiin hojii kee meeqa yookaan immoo galiin ati qacaramtee hojii kee irraa argattu meeqa? Walumaa galatti bakka hojii keetii meeqatu sii kaffalamaa? Akkuma jechuuti kun namni tokko barsiisaa yoo ta'e meeqa sii kaffalama barsiisummaatiin, dokteera yoo ta'e dokteerummaa meeqa sii kaffalama? Kanaaf employmentii kee irraa meeqa argattu jechuun mindaan ati hojjettee qacaramtee argattu meeqa jechuudha gabaabumatti. What is your net income? Galiin kee qulqulluun meeqa? What is your net income? Galiin kee qulqulluun meeqa?
Net jechuun kan qulqullaa'ee baasiin adda addaa gibirris waan adda addaa irraa ba'e kan irraa hafu jechuudha. Incoming galii waan ta'eef what is your net income jechuun galiin kee qulqulluun baasii adda addaa erga irraa ba'ee booda argattu meeqaa jechuudha. What are your total earnings? Galiin kee waliigalaa meeqa? What are your total earnings? Galiin kee waliigalaa meeqa? Total jechuun waliigala jechuudha. Earnings immoo waan ati argattu yookaan galii jechuudha. Kanaaf what are your total earnings jechuun galiin kee waliigalaa meeqa jechuudha. Namni egaa namni tokko haala adda addaatiin galii argachuu danda'a, qacaramee argachuu danda'a, biizinasii qabaachuu danda'a, qacaramee sa'aatiitiin torbaniin haala adda addaatiin hojjetee overtimes yookaan immoo hojii sa'a idilee keenyaan alaa hojjennee irraa argannus ta'uu danda'a. Walumaa galatti what are your total earnings yeroo jennu galiin kee waliigalaa meeqaa jechuudha. Kun hundisaa walitti hidhame. What do you make? Meeqa argatta? What do you make? Meeqa argatta? How much do you make jenneerra inni sin ta'a yookaan immoo you can easily say what do you make? Kunis meeqa argatta yookaan galiin kee meeqaa jechuudha. Walumaa galatti kamirraayyuu ta'uu danda'a galichi. Are you underpaid? Mindaan kee xiqqaadha? Are you underpaid? Mindaan kee xiqqaadha? Underpaid jechuun nama sirriitti hin kaffalamne jechuudha. Under jechuun gadaanaa jechuu agarsiisa. Kanaaf mindaan kee xiqqaadha yookaan mindaan kee gadaanaadha moo mindaa gaarii argattaa jechuufi kun. Do you get benefits? Faayidaalee argattaa? Do you get benefits? Faayidaalee argattaa? Benefits jechuun faayidaalee adda addaa jechuudha. Namni bakka hojiitti faayidaalee adda addaa argachuu danda'a. Mindaa qofaa otoo hin taane faayidaa yaalii ta'uu danda'a, faayidaa transport ta'uu danda'a, faayidaa adda addaa mana barnootaa daa'immanii ta'uu danda'a. Walumaa galatti do you get benefits jechuun galiin alas faayidaalee adda addaa addunyaa hojii keerraa argattaa jechuudha. Is it minimum wage? Gita mindaa xiqqaadhaa? Is it minimum wage? Gita mindaa xiqqaadhaa? Minimum wage jechuun biyya tokko keessatti seera qabu biyyoonni adda addaa. Mindaan tokko gadaanaa kan jalqabu fakkeenyaaf akka biyya keenyaatti 5,000 gadi mindaan jiraachuun qabu jedhee yoo seerri jiraate minimum wage kan jedhamu sadha. Isaa ol immoo namni tokko hin qaba yoo ta'e mindaa gaarii ta'a. Kanaaf minimum wage jechuun istaandaardii yookaan sadarkaa biyya sanaatti mindaa gadaanaadha moo kan sii kaffalamu mindaa biraadha jennee adda baafachuuf gaaffii gaafannudha kun. Do you have investments? Investmentii qabdaa? Do you have investments? Investmentii qabdaa? Kun investmentiin kallachumaan investmentiidha. Kanaaf gosa galii keessa tokko waan ta'eef nama tokkoon do you have investments yoo jettan investmentii qabdaa achirraa galii argattaa jechuufi kun. Amma immoo nama tokkoon mindaan kee meeqa argattaa jennee gaafachaa turre. Amma immoo namni gaafatamu tokko akkaataatti nu deebisuu danda'u ilaalla jechuudha. I earn a lot jedha fakkeenyaaf baay'een argadhaa yookaan baay'een nyaadhaa jechuudha. Mindaa yoo ta'e yeroo baay'ee hagana nyaadhaa hagana argadha jechuu dandeenya. Biizinasii adda addaa fi kaffaltii adda addaa yoo ta'e immoo earn waan jennuuf kanaaf I earn a lot jechuun baay'een argadhaa baay'een naa kaffalamaa yookaan mindaa baay'een nyaadhaa jechuu dandeenya. My salary is good. Mindaan koo gaariidha. My salary is good. Mindaan koo gaariidha. Salary jechuun mindaadha. Good jechuun gaarii waan ta'eef my salary is good yoo jedhu namni tokko mindaan koo gaariidha. Mindaa gaarii naa kaffalamaa jechuudha. I make enough. Galii gahaan argadha. I make enough. Galii gahaan argadha. I make enough jechuun galii gahaan argadha. Galii gahaatu naa kaffalamaa jechuudha. I got a raise. Mindaan koo dabaleera. I got a raise. Mindaan koo dabaleera. I got a raise yeroo jennu mindaan koo dabaleera, mindaan naa dabalameera jechuufi. I earn monthly. Ji'atti naa kaffalama. I earn monthly. Ji'atti naa kaffalama. I earn monthly jechuun ji'atti naa kaffalamaa jechuudha. Nam tokko torbanii immoo guyyaa immoo sa'aatiitiin sii kaffalamaa jennee gaaffii nuti gaafannuuf I earn monthly nuun jechuu danda'a. Ji'atti naa kaffalamaa, mindaa ji'aan qabaa yookaan ji'aan argadhaa jechuu isaati. I got bonuses. Kaffaltii dabalataan argadha. I got bonuses. Kaffaltii dabalataan argadha. Bonusiin kaffaltii dabalataati. Akkuma armaan olitti isinitti hime kanaaf I get jechuun immoo argadha jechuudha. Kanaaf I get bonuses jechuun kaffaltii dabalataan argadha. Kaffaltiin dabalataan naa kaffalamaa jechuudha. I'm well paid. Kaffaltii gaariitu naa kaffalama. I'm well paid. Kaffaltii gaariitu naa kaffalama. Are you well paid?
yoo namni isiniin jedhe yes I'm well paid jechuu dandeessu eeyyeen kaffaltii gaarii naa kaffalamaa mindaa gaariin qabaa mindaa gaariin argadhaa jechuufi kun I have savings qusannaa nan qaba I have savings qusannaa nan qaba kun akkuma armaan olitti agarre namni tokko qusannaa qabdaa'ee waan qusatturraa galii argachuu dandeessaa yookaan qusachaa jirtaa maallaqa kee jechuu danda'a kanaaf do you have savings yoo namni sun jedhe yes I have savings jechuu dandeenya eeyyeen qusannaa nan qabaa jechuudha. Barnoota kanarraa akka baay'ee fayyadamtan abdii guddaan qaba. Chaanaalii kanaaf haaraa yoo taatan subscribe gochuun dagatina. Viidiyichi immoo isinitti toleera yoo ta'e like godhaa yaada qabdan koomentiin nu biraan gahaa.